نموت كرة قيسة نموت صديق كتف نموت سنكسة لبون ساني درك وسكرا ديبيار ديمو بحار الرتي واني تنو دت نمو نباية فنش أنساني لغاتوران نوتس مالغونري دبو كيني أولتو جنة نموت الدو أنساني نما سدين كتتاني والي مريان بيلوفني واني تتاني در رمني نمو نفنش أنو في دبو جمران نوتس دبو كيني نوتس دبو كيني أولتو جنة نموت الدو أسن ريفيساني نموت نبرجر أسن نياني إذا نموني باين نما تأوكيتو يو باين نموتي بسيسو نموت ناجنا هيدو جر غرو ركيني واسي قوني هنجرو أصوصي ته نما دوئي نياتي لبوكي أولتي تامو الدنيا يكنر لبوكي دباسي أكما أغر تان كوني بحاري بحارة نموت بيوت أدادا سيدتي وان بوف جداني كرا ليبيا كرا أمريكا كرا أوروبا نموت ديما بلا هدوتو لكباجر أكو مار جداني فوتو سرات تغلطان كانا محمد جدا إدود الونساء أران كي تدلاتي غوان هدو نما قد سيسو في نما جب سيسو دوباجو لكو دوان تدين كي تجرين يكي يكساتي نمني نما نياتي جرشو لكي يمبيكو لغا غرو سينا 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 هدو غرانا منياتو نكي الشمار كفوني كم جرتو نجيني وقيم بك جرتاني لف جرتاني تسيني فاتو نمو نسي فانتو بدل ماتين تاني كوتا ماتي تعزيني جدا ماتي تاون دقا دينا لاك شيري كودا اسيني جدا ورون دوران دورتان غلطو ما اسيني جدا ساقاليكي انا وفلشا تكو اتالو وانا قبيف اسيني جدا إذا ما تدري الرقبة دل في هذا الأمر كوبيكي أنا فانا ترى هذا الأمر كوبيكي أنا فانا ترى أكما نما سنجد إذا جريني وان هدو نما قد جريني لبو سباسي سيس جريني نما جرا أسو لبو نارجتو سبرت كان دوي كان نما سنرا كتش أكان تدين تسي قد لغا أكما أرجتاني محمد يرو كربية سدتي جمرو وان هدو تاي دررامي وقوتي هدو بيه هدو كيست بيه سوداني كيسا وقا أفرطرو لن أكسمس وان هدو إسا دكا بيكا جريني بقا وان وطوكو ياهو يرو طوكو طوكو بيه نما ديبني وان جترامي ندفكات بيه نما ديبني وان قدني وقا وان جريني ورقي جران ندفكات غرو جريني إسا جراتو كيسا تمزدين جدي جراحكو إسان اسمال تسام مدتري بحار ران كيرا بيا فرنسا ديمو فيادة بحار ران جدتال أكوم أرغتاني بحار ران يروبا يي بحار ران قابا منجرا هدا منجرا دلال سيا قابي سيا انقلادات منجرا واني دو جرا كما غرطان غرطان بحار ران موجا ايرا جدتور تدب منجرا بك نمني أقوال نياتاً التجار لغا بيلا رنكنك نمني بشان تقسي كنو منان تقسي كنو تقون جرو مافان التسيني لات مافان التسيني نان ديبي أجيشو لف ديبي وندن ديشو نان ديبي أجيشو لف سدتي رجرت إجا كراكا نراتي وان باقي نما جبسيسو كما أقرتني دور رأسنتي حاسي توري محمد جرما دون ألو نساء أرار جيتي لاتي إذنسي بوابي هدو كيسا دوران دورسي ورانا موتو ما دوري ورانا موتو ما سنين يروم راسا بودا إسرا عدبي كربية نما كان ديمو في الأدد كرنا بيه نما رينا سدتي رنجة أكاسو مساكونا وكاميتو دلالة مريتشيسي دلالوني نموتا وجيني نموتا قراتكو جيني نويرغني نموتا قراتكو سان أودو ما جنو أسو ما جنو جمباش نكيشا رومي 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 رجنو نامني سادي بيجانا فين نما سادي سان وجيني مال قدو كما جيني والمريان نجد وارك والمريان نبودا نموتا دواني نبرجران سان نياني جد إغنيان نبودا جد إغنيان نبودا إغنيان نبودا نموت صديقا نما كل تقول كسا نما صديقا نما صديقا كسا ريف نمني صديقا كان في نموني لما سومالي تجد أنا إثيوبياوي إني سومالي
namla masumaleda sasanu jual marianne nama duwe kana lubu kenyo ulchuf jenne nyanne ega nyanne mbode isane sa hundandenye ana tupite tafet isan la masunis nidumani ana kacarrate hafe jettin ufte isan bra wadero gani naate nafudatte sani mbode jettisun mana yala na gettite yero murasan bode aga jetu koji isin obbeji obiti debie sani mbode kara faransai demeje duka heddu takuna magadisisa amma iddoon jireenya isaa Mahammad Faransaayi jiraata. Garuu namoonni baay'een yeroo baay'ee maraataadhaa sammuu qabduudhaan sammuu dhabuu osoo hin ta'in haala jireenyaatu waan baay'ee nama godha. Yeroo baay'ee waan baay'ee dubbatee jira dhugaa. Agartanii yoo jirta sagalee isaa ani umriin kee waggaa 42 daa'ima hin qabu. Haadha manaa hin qabu yeroo kiyyatti oduu hin fayyadamiin yeroo kiyya balleessaa ture yeroon warqiidha yeroon deebi'ee hin dhufu jedhe namoota baay'eedhaaf dhaamsa dabarsee jira keessattuu ijoollee biyya Arabaa mana ijaarra makiinaa binne oduu jennu umrii keenya gaffaa akkasumas namni nu jaalanne nu dhiisee sokkee namni nu jaalate nu dhiisee sokkee akkasumas mana nuti ijaarre namoonni biraatti galanii bashannanii waan hedduu jira. Agartanii jirtu waan hedduu shamarran biyya Arabaa nama jaaladhe jettee maallaqa isheetti kennite nama amantee maallaqa isheetti kennite yeroo dheeraadhaan maallaqa ishee irraa nyaate yeroo takka ture siin barbaadu jedha yeroo ganatu argamaa jechaadha. Kanaaf yeroo keessanitti fayyadama yeroo nufi warqiidha yeroo nufi deebi'ee nufi wanti kamiyyuu jecha maallaqas ta'ee wanta kamiyyuu taana wanti yeroo isaatiin ni dhufa jecha wanti deebi'ee dhufne yeroo kee qofa fakkeenya umriin kee bara kana waggaa 25 yoo taatu bara dhufu waggaa 26 taata bara dhufu waggaa 27 taata garuu waggaa 25 kana keessatti wanta godhuu qabdu yeroo kana yoo hin goone umriin waggaa 25 gammachuu san keessa jirtu yaadni sun argachuu hin dandeechu jechaadha. Kanaaf umrii keessanitti fayyadama ani yoon wanta keessa hin seenne jedha waan baay'ee dubbate ani garuu wanta sanirra haasawu waan nan barbaadne fi yeroo tokko tokko waan qabnu irratti tamasgiin jechuu fi akkasumas yeroo keenyatti fayyadamu barumsa akka irraa fudhatani viidiyoo kan akka hojjedhu na taasise namoonni baay'een yeroo baay'ee fayyaa qabnutti tamasgiin hin jennu maallaqa qabnu tamasgiin hin jennu waan baay'ee jira. Namni aga foon namaa nyaatu namni nama bizawee namni baay'een an du'oo filadha malee akkamitti ilma namaa nyaadhaadha. Siddeetiidha maal gootaree furmaata wayii ta'inna namsee ofii tana silaa waan hin balleessine okaa ofii ta'e ofii balleessuudhaaf si maraarti. Wanta godhan kan dhaban isaan jaalataniitis miti bara. Akkanatti kennu bahaara kana keessatti affeelamanii aduu keessatti bakka waan baay'ee jira kan argitanii jirtu ani imala kara beeyladoota yemmuu deeme makiinaa nan deeme waan baay'ee ta'an aga suudaan gootti ho'i namaa afurri namaa namni immoo ijaan nuti yeroo san umriin kiyya xiqqaa ture dhugaa rabbii naannoo umrii waggaa 18 baay'ee nama xiqqoon ture saniin ijoollee baadiyyaati mucayyoo nan wajjin imalle yoo ishii wayyaa magaalaa keessatti guddatti maal yoo ta'u ijoollee magaalaa fi baadiyyaa immoo lijinnatee qabna waanuma tokko tokko irratti afaan irratti bakka namatti siquudha. Nu warri baadiyyaa namarreen sodaanna namatti siqnu garuu mucayyoo nan wajjin deeme baay'ee jechuudha. Ismaarti kan taate wajjin nan deeme garuu ishiin hiriyaa ishiitiin jaalallee ishiitiin dawwaltee nan deebi'a ani deemuun barbaadu imaluun barbaadutti. Ani yeroo san immoo qobaatti nagatti deemtan jedhu waan akka hin beeku maallaqa qofan qaba waan bitata sanuu hin beeku akkasitti imallee baardaarni bullee matammaan bullee garuu yeroo san keessa bu'aa bayii hedduudha. Galata waaqayyoo lubbuun keenya waan ta'e tokko hin qabnu maallaqa waan qabnu bitannee nyaanne wanti nu ragee tokko hin jiru garuu kan yoo ilaalan galata waaqayyoo jechuudha. So inni sun waan baay'ee dhagaa afurri namaa makiinaa keessa taa'u si dadhabsuun. Akka carraa ta'e galgala tokko mana dallaala dhaqee shaaworii galle dhugaa rabbi bakka namuma awwaara keessa galgalataa oole natti fakkaate jechaadha. Akkasitti qoshaashan xuriin akkasitti bakka dafqa bara dafqaa fi afuura namaa makiina hin dhufa. So isaan kun immoo agartanii jirtu dhugaa rabbi bahaara jechuun akka namatti ulfaatu asumaan immoo warroonni karaa biyya namaa
karaa baharirraan dibsawudiyaa ta'u biyyoota kamiyyuu haa ta'u lubbuun keessan karaarratti siin darbaa yookaan immoo irraata qurxummii taatan biyyuma keessanitti tamasgeen jedha neestiroo yoo xaradde tamasgeen jedha jiraadha. Nuti garuu rooplaadhaan dhufnee bashannannee xiyyaaraan dhufnee nyaata achi keessatti nu kennanii itti bukkaabee nu godhanii isa san garuu nu tamasgeen jechuun beeknu dhugaa edaa kun jira namni rakkatee aga nama nyaatutti jira jennee waan ittiin dhufne san galateeffachuu waan keessa jiru galateeffachuu yeroo kamiyyuu immoo waaqayyo galanni si haa ga'u kan kanaan nageessu jechuudha. Yeroo baay'ee nuti kan hojii dhabneef calaqqabna biyya namaa keessa dhumnee hojii kan ji'a sadii ji'a afur ji'a shan yoo dhabne hin calaqqabna garuu wanta akkanaatu jira namni umrii isaa guutuu aarsaa godhee jiraate jiraayida. Dhugaan viidiyoo kanarraa viidiyoo Mohaammed waan hedduun irraa baradhe waan hedduu waan agana hin jedhamne soo aganaa isin jira kanaaf waan qabdanne keessatti galateeffadha. Akkasumas immoo yeroon keecha murteessadha yeroo keessanitti fayyadamne yeroon erga darbee booda yeroo baay'ee nu shamarran keessattu egaa yeroo keenya darbee nama jaalannus ta'ee kamiyyuu ta'ee egaa yeroo keenya darbee nu gaabbisiisaa jechaadha garuu yeroo san keessatti nu hin galu maal fakkatee hin beeku anuma dabalateetu. Kanaaf warroonni fakkeenyaaf waan akkanaa keessa jirta waan akkana isiniin jedha kana yeroo keessanitti fayyadamaa hundi keenyaa yeroo keenyattaa fayyadamnu isiniin jedha isin qofa osoo hin ta'in egaa kana fakkaata viidiyoo nana rakkabadhee dhufe waan baay'ee nama gaddisiisu ani jireenya kee keessatti namni nama nyaate jechuun dhugaa viidiyoo kanarraa hin dhagee baay'ee tokko garuu maal gootaree sijjatii waan baay'ee si godha. Aga lubbuu kee baastutti si geejjisiisa siddatiin bakka jechuun lubbuu isaanii baasuudha girumatu isaan gabbee akka carraa ta'e namni lama du'e inni tokkicha fi nama arraa godhe akkasumas waaqayyo guyyaa ofii jedhe malee akka nama fudhanne waaqayyo malee immoo lubbuu kee baasuu kan hin dandeenye inni kunuu amma jiraachaa jira biyya Faransaay jiraata amma jireenya gaarii jiraata garuu ni qoccama beekta yeroo kiyyatti fayyadamne umrii kana keessatti daa'iman qabu haadhama ammas ni dhaqqabaa dhiira. Dubartii miti dubartii osoo ta'e dhugaadha umrii waggaa 42 jechuun baay'ee kan siqee garuu ilmi dhiiraa immoo waggaa 50 fuudhuu ni danda'a dhalchuu ni danda'a jireenya godhachuu ni danda'a garuu sammuun isaa tasgabbaa'ee yaa jiruu ture namni akka yeroo sanatti yaadutti yaadu yeroo umriin kee waa baay'eedha umriin kee murteessadha waan ta'eef akkasis ni jedha warroonni immoo biyya namaa Saudii haa ta'u biyya kamiyyuu haa ta'u. Biyya namaa hin deemne tanii asaaf danda'an laalli siin guyyuumsa siin gurgurachuu danda'a yeroo ammaa kana keessa fa'a namni gateetti kan qabu ati nama ta'uu keetu si deegataachi biratti jecha dhugaa rabbi ati nama ta'uu keetittu namni si dallaalan kan inni fokkosi godhu birrii isaa qofaaf maallaqa isaa qofaaf maallaqnis.